أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على رسولنا القائل: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، obboleeyyan kiyya kan islaamaa bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni rabbii guddaa isinirratti haa jiraatu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Yaa rabbi laka alhamdu hamdan كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد حمدا يوافئ نعمك ويكافئ مزيدك. ويا ربي لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. قالني خر ربي قلتهتي ربي سبحانه وتعالى نجيان فيان gammachuun osoo fayyaa fi nagee qabnu baatii ramadaanaa nu dhaqqabsiise. Bilaashitti lafaa ka'ee akkana jechuu hin dandeenye. Osoo ati fayyaa qabdu, osoo nagaya qabdu, osoo nashaaxa qabdu, baatiin ramadaanaa si dhaqqabuun, baatiin ramadaanaa tun sitti dhufuun duba gartee ni'maa hanga hin qabne, ni'maa guddoodha. Meeqaan tami meeqa kan bara dabre wajjin soommante, meeqaan tami meeqa kan bara dabre duba gartee wajjin dhaabbattee salaatuu turte, kan arraan tana quubsumti isaa qabrii taatee jirtu, hangana je'ee duba gartee siif himuu hin danda'u. Ati duba gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala fayyaan nagayaan baatii ramadaanaa tana si dhaqqabsiisuun ni'maa guddoodha. Hadiisa tokko keessatti duba gartee hadiisa Xalhaa ibnu Ubeydillah jedhamu nuuf odeysee. Maal jaa Xalhaan? Ummata lamaatitu duba gartee ummata gosa tokkorraa kan ta'e dhufaniiti rasuula keenyarraa alayhi salaatu wassalaam islaamummaa qeebalan. Gariin isaa duba gartee tokkoon isaa kaanirra diin khaddamuu keessatti, ibaadatti, waa hunda keessatti jajjabaadha duba gartee. Duba namticha duba gartee ibaadatti jajjabaa kana rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaan isaa gahee isa fudhate jechuudha. Ajalli isaa gahee isa fudhate. Achi boodaan duba gartee eega amanni tokko taa'een booda kan duba gartee ibaadatti didas jajjabaa hin tahin fudhate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kana Xalhaan manaamaan duba gartee jara kana arge. Maal arke? Isaanii salfii dhaabbatu manaamaan. Eessa salfii dhaabbatan? Jannata seenuudhaaf isaanii salfii dhaabbatu Xalhaan manaamaan arke. Eenyutu duba gartee salfii duraatirra jira? Namticha ibaadatti dilas jajjabaa hin tahiniititu salfii duraatirra jira. Itti aansuudhaan namticha ibaadatti dilas jabaa tahe cimaa san kan duba gartee dura namticha ibaadatti jabaa hin tahin kana dura du'eetu booda jira. Sadaffaa Xalhaa kanaatiitu duba gartee salfii booda jira. Namticha ibaadatti dilas jabaa hin tahin kana fuudhaniiti jannata dura naqan. Achi booda namticha ibaadatti jabaa tahe kana fuudhanii jannata eega naqan booda Xalhaan wayta seenuuf deemu, "Deem, ati yeroon ta'e hin geenye," jedhaniin. Wayta kana Xalhaan ganama wayta hirribaa ka'u manaama ajaa'ibaa kana odeessuu eegale. Dubbiin tun osoo deemtuuti jaalalloo keenya ergamaa rabbii bira dhayte alayhi salaatu wassalaam. Wayta duba gartee rasuula bira dhayte, rasuul sallallahu alayhi wasallam, "Hay, tanaatu isin ajaa'ibsiisaahi?" jedhe rasuul sallallahu alayhi wasallam. "Ee yaa ergamaa rabbii, namtichi ibaadatti dilas jabaa hin tahin namticha ibaadatti jabaa diin kaddamuu kana keessatti akkaan jabaa kana dura akkamitti jannata seenuu danda'e?" jennaan, rasuul sallallahu alaihi wasallam, "Wanni kana daran isin ajaa'ibsiisu isin himuu?" je'een. Hogguu kana sahaabaan, "Nu himi," jennaan, darajaan isaanii jannata keessatti akka dachii fi samiiti. Namticha ibaadatti jabaa hin tahin kanaatiitu namticha ibaadatti jabaa tahe kana daran sadarkaa jannata keessatti irra qabaa jee rasuul sallallahu alaihi wasallam. Hogguu kana sahaabaan, "Yaa rasuulallah sallallahu alaihi wasallam, maali sababaan isaa?" jennaan, sababaan isaa eega namtichi ibaadatti jabaa tahe kun du'een booda namtichi ibaadatti jabaa hin tahin amata tokko isa booda hin teenye. Hogguu kana sahaabaan taa'ee jira yaa Rasuulallah. Hogguu kana Rasuul sallallahu alaihi wasallam namtichi kun erga isa boodaan waggaa tokko taa'een booda baatii Ramadaanaa hin soommanne jennaan maal ja'anii sahaabaan? Na'am yaa Rasuulallah, sababaa inni namticha ibaadatti jabaa tahe kana boodaan amata takka taa'ee baatii Ramadaanaa dhaqqabee baatii Ramadaanaa soommaneeni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti darajaa isaanii akka hanga dachii fi samii adda fageessee je'ee duba gartee Rasuul sallallahu alaihi wasallam dubbatan. Obboleessa kiyya gaarii, obboleettii tiyya gaarii, ati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obboleessa kee, saahiba kee, haadha tee, abbaa kee, fira kee, nama ati beektu hunda si biraa fudhatee isaan booda si aansee baatii Ramadaanaa si dhaqqabsiisuun ni'maa guddaadha. Rabbii keetiif galata galchuu hin dagatin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbatee maal ja'a? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amantan. Abdallah ibn Mas'ud maal ja'a? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gizee yaa ayyuha alladhiina aamanuu je'ee sitti lallabu gurra qalbitti qaawun caqasi. Wahuma lamaaf deema: takkaa Rabbiin khayritti si ajajuuf deema, takkaa Rabbiin hamturraa si dhorkuuf deema. Yaa warra Rabbitti amantan, yaa warra Rabbiin imaanaan faaye, kutiba alaykumus siyaamu, baatiin Ramadaanaa soommanuun isinirratti dirqama, isinirratti waajiba tahee jira. Kama kutiba ala alladhiina min qablikum, ummata isiniin duraatirratti akkaanii fi baatiin Ramadaanaa soommanuun dirqama tahetti isinirrattis dirqama taatee jirti. Kaayyoon baatiin Ramadaanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isinirratti dirqama godheef maaliifi? Pointiin guddoon Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baatii Ramadaanaa tana isinirratti dirqama godhuu kana keessatti wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti fedhe maali jennaan, la'allakum tattaquun, akkaanii fi sodaa Rabbii oomishattaniifi, akkaanii fi imaana keessan jabeeffattaniifi, akkaanii fi xiqqeenya irraa kara guddinaa achi tarkaanfattaniifi, akkaanii fi duba gartee laafina irraa kara jabeenyaa akkaanii fi achi tarkaanfattaniifi, akkaanii fi imaana keessan dadhabaa kanarraa gara imaana cimaa achi tarkaanfattaniifi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baatii Ramadaanaa dirqama isin irratti godhe. Kanaaf duba gartee baatiin khayrii, baatiin duba gartee rahmataa, baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hulaa jannataa ittiin banu, baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hulaa adaabaa ittiin cufu, baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gurguddaa shayxaanaa keessatti sakaalee hidhu, baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala halkanuu ibidda jahannamirraa gabrottan isaa ittiin bilisomsu fuula nutti as garagaltee jirti. Ati hoo qaamaa qalbiidhaan baatii tana simachuudhaaf fuula itti achi garagaltee jirta? Tana deebisaa sumaafin dhiisa. Baatii Ramadaanaa tana wanni guddaan nuti ittiin simannu maali? Tawbachuudhaani, gara Rabbii deebi'uudhaani, dilii dur dalagaa turre hunda irraa tawbannee kara Rabbii deebi'uudhaani. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti dubbatee maal ja'a? Wa innii lagaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtadaa. Ani araaramaadha. Eenyuufin araarama? Liman taaba, nama tawbatee, wa aamana, Rabbitti amane, Rabbi dhugomse, wa amila saalihan, achi booda dalagaa gaarii dalage, thumma ihtadaa, eegasii kan qaceeleef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala araaramaadha. Kanaaf baatii Ramadaanaa tana dilii dur dalagaa turte san dhiisi, irraa tawbadhu, karaa Rabbii deebi'i, Rabbii keetitti booyi: yaa Rabbi, naaf araarami, yaa Rabbi, dilii tiyya naaf irra dabri, yaa Rabbi, dilii tiyya taniin beekaa dalage, taniin wallaalaan dalage, taniin firratti beeku, taniin firratti hin beekne, taniin keessa jiru, xiqqoos guddoos diluma tiyya hundaahuu naaf araaramii jedhii Rabbitti booyi. Qaamaa fi qalbiidhaan diliirraa buqqa'uudhaan baatii Ramadaanaa tana simachuu qabna. Lammeeysoodha, wanni baatii Ramadaanaa tana ittiin simannu maali? Qalbii teenya qulqulleessuudhaani. Wallaahi, obboleessa kiyya gaarii, obboleettii tiyya gaarii, dhugaa jiruun siif hima, yoo ati dhugaa saniin qalbii tana qulqulleessuu baatte, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan ati feetu siif hin kennu. Baatii Ramadaanaa kana keessa jijjiiramuu barbaadda? Baatii Ramadaanaa kana keessa ibidda jahannamirraa bilisoomuu barbaadda? Baatii Ramadaanaa kana keessa jiruu tee tan masluufaa sanirraa garagaltee jiruu dhugaa, jiruu Rabbiin jaalatu san, jiruu bareedduu, jiruu raahaa sanitti seenuu barbaadda? Qalbii tee tana qulqulleessi. Dhiqi, histiirraa dhiqi, histiirraa dhiqi. Nama hassaduu, namaaf quudhuu dhabuu, nama jibbuu, wahuma dagartee dhukkuba qalbii ja'an hundarraa qalbii tee tana qulqulleessi. Baatii bareedduu tanaan simachuudhaaf lafa kaayi. Hangaanii fi ati qalbii tee qulqulleessitu waan ati jaalattu Rabbirraa waan hin arkanne. Sadeessa, wanni baatii Ramadaanaa tana ittiin simannu maali? Ammaan schedule lafa kaayyachuu qabna. Ibaada irratti jabaachuun qaba. Keessaafuu salaata shanan. Salaata shanan yoo dur kan hin salaanne taate, tawbadhuuti salaata shanan jalqabe. Yoo dur kan masjidatti hin salaanne taate, gara masjidaa deemiti salaati. Yoo dur duba gartee kan salaata shanan tiifattee sunnaa hin salaanne taate, sunnaa jala aansi. Maaliif jennaan, sunnaan ati baatii Ramadaanaa keessa salaattu akka waajibaatitti waan siif lakkaawamtuuf. Dalagaan kheyriin ati Ramadaanaan alatti dalagaa turtee fi dalagaan kheyriin ati baatii Ramadaanaa keessa dalaydu inuma waliin hin qixxaattu, dacha dachaadha. Galata duba gartee baatii Ramadaanaa keessa waan si galchuu taa'u Rabbumaatu beeka. Rabbiin hadiisa al-Qudsii keessatti Rasuulli keenya Rabbii isaatirraa odeessee maal jaa? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: "الصوم لي وأنا أجزي به، كل عمل ابن آدم له." Dalagaan nam banii Aadam dalagu hundinuu isumaafi. Naam, waan dalagaa duba gartee dalaydu tana Rabbiin yoo waan akkanaa dalayde waan akkanaatiin si godha, waan akkanaa yoo dalayde waan akkanaatiin si godha. Kara biraatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaan baniin Aadam dalagu isumaa fi gizee je'ee soommana kana kophaatti keessaa baasu sadarkaa fi guddina baatiin Ramadaanaa qabdu siif ibsuufi. "كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به." Soommanni san anaafi nama soommana san heeraa fi seera isaa eeggatee akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti soommani je'eenitti, akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam ittiin soommani je'eenitti nama soommane waaniin isaaf galchuu anumaatu beekaa je'e duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee jira. Kanaaf duba gartee baatii Ramadaanaa tana keessa ibaadatti jabaachuudhaan, ibaadaa keessaa guddaan kumaan reefu siif tuqe salaata shanan itti aansuudhaan duba gartee hayyee adaraa adaraa Qur'aana Rabbii qabadhu, kalaama Rabbii qabadhu. Wallaahi, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam baatii Ramadaanaa tana keessa akka duba gartee bubbee qilleensaa daran kheyritti jarjaruu ture jee. Erga dubbate booda maali? Jibriil Rasuulatti dhufee, Rasuul sallallahu alaihi wasallam Jibriilii wajjin Qur'aana muraaja'aa godhuu turan. Yoonii fi duba gartee gara warra salafaa kan deebinu taate, Uthmaan ibnu Affaan halkanuuti Qur'aana khattama. Imaamu Shaafi'iin hugguu 60 Ramadaana keessa Qur'aana khattame. Imaamu Bukhaariin halkan sadiirraa hugguu takka Qur'aana khattamuu ture. Imaam Maalik ibnu Anas wayta baatiin Ramadaanaa as garagaltee kuni baatii Qur'aanaatii je'ee majlisa ilmii cufee jecha Rabbiititti achi garagaluu ture. Sufiyaan Athawriin baatiin Ramadaanaa tun wayta dhufte majlisa ilmii cufee Qur'aanatti achi garagaluu ture. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، baatiin Ramadaanaa tan Qur'aanni keessa bu'ee je'eeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duba gartee Qur'aana keessatti nuuf ibse. Kara kaaniin duba gartee baatii Ramadaanaa tana keessa wallaahi ifiif masluufoytee nam takkallee hin komatin. Ifii teetiif taphattee nam takkallee hin komatin. Ifii keetiif laaffattee nam takkallee hin komatin. Maaliifin akkana siin jee? Ee, duraan sheexaanaan na godhaa jetta, Rabbiin sheexaana sirraa hidhe. Hulaa jannataa, hulaa rahmataa siif banee jira. Kheyrii duba akka dalagattu waa hunda Rabbiin haala siif mijjeessee jira. Yoo ati ifii keetiif lafaa kaatee of jabeessuu baatte, yoo ati ifii keetiif tattaafattee ibidda jahannamirraa if bilisomsuu baatte, wallaahi nam takkallee hin komatinii yaa obboleessa kiyya kan Islaamaa. Hadiisa keessatti Rasuul sallallahu alaihi wasallam dubbatanii maal jedhan? "ولله عتقاء من النار وذلك في كل ليلة من رمضان." Rabbiif subhaanahu wa ta'ala gabrootaniitu jira kan Rabbiin ibidda jahannamirraa isaan bilisomsu. Kuni duba gartee halkanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa ibidda jahannamirraa bilisoomsaa jedhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Duba gartee Rabbiin akkamitti ibidda jahannamirraa si bilisoomsa? Halkan qaaxiraa bultee salaata subii dabarsaa. Asii salaata akka feete salaataa, ibaadarraa laaffachaa, soommana soommanaa nama hamachaa, soommana soommanaa nama zallamaa, soommana soommanaa haraam laaqqachaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibidda jahannamirraa na bilisoomsaa jettee ni yaadda? Yoo kan yaaddu taate, sun biddeena manaamaati, yaa obboleessa kiyya kan islaamaa. Akki Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibiddarraa itti si bilisoomsu, yoo ati dhugaa saniin hamtuu dur irra turte san irraa luqqaatee kheyriitti deebite, yoo ati dhugaa saniin salaata shanan san tiifatte, yoo ati dhugaa saniin ibaadarratti jabaatte, yoo ati dhugaa saniin duba gartee kheyrii dalagutti jajjabaatte, yoo dhugaa saniin ifiin jijjiiraa jettee murattee lafaa kaate, hogguu san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibidda jahannamirraa si bilisoomsa. Alaa kulli haalin, Rabbiin anaas, atiis, haadhottii teenyaas, abboottii teenyaas, sheekkoottii teenyaas, fira keenyaas, saahibota keenyaas, nama beeynu hunda kan duba gartee du'aa'ii nuuf godhaa jedhee nu dhaammatee fi kan nutti hin dhaammatin illee, Rabbiin ni dandaha. Baatii Ramadaanaa tana nu haa dhaqqabsiisu. Rabbiin dandahaadha. Warra kheyrii gurguddoollee keessatti oomishatu nu haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Warra keessatti duba gartee ibidda jahannamirraa bilisoomne Rabbi nu haa godhu. Akkasumatti warra Rabbiin salaata isaanii, soommana isaanii, sadaqaa isaanii, qur'aana isaanii, walumaa galatti kheyrii isaanii hunda irraa qeebale Rabbi nu haa godhu. Warra baatii Ramadaanaa kana keessa duba gartee kheyrii gurguddoo oomishate, guyyaa baruu fuula Rabbiititti ittiin gammadurraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Rabbiin baatii Ramadaanaa warra duba gartee amatuu soommanee kheyrii keessatti dalagatu Rabbi nu haa godhuun isniin ja'a. Yoon haqa qunnamees Rabbirraahi, yoon dogongorees nafsiyyaa tiyyaa fi sheyxaanarraahi. Haadhaa wabillaahi tawfiiq, wa aakhiru da'waanaa ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin, wa salli allaahumma wa sallama wa baaraka alaa sayyidinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kathiiraa, wa aakhiru da'waanaa ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin, wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.